raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugoma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Akka mooltan dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamu ashamaa kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kibxata agayya bultii 3/2021ti. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiin giddugaleessa Oromiyaa lixa shaggar ona Gindabarat magaalaa Kaachisii fi naannoo sanitti ajjeechaaf saamichi hidhattoota mootummaa kuneeffataa PPT'n Oromoo irratti geggeeffamu daran jabaachuu irratti odeessa argannee fi gara konyaa kibba ba'aa Oromiyaa godina Arsii lixaatti bilbiluun milishoonni humnaan lolaa kaaba Impaayera Itiyoophiyaa keessatti geggeeffamaa jiru irratti akka hirmaataniif bobbaafaman kanneen achitti obbaanii kanneen lubbuun afanii gara Oromiyaatti baafatanii giddugaleessa Oromiyaadhaa seenan hidhattoota mootummaa kunneen Abiyyiif amanamoo ta'aniin adamfamanii qabamanii magaalaa Adaamaatti walitti qabamaa jiraatu. Kanneen walitti qabaman keessaas gariin butamanii achi buuteen dhabamsiifamuu dabalataanis guutummaadhuma Oromiyaa keessaa dargaggoota Oromoo akkasumas milishoota humnaan dabalataan magaalaa baadiyaa keessaa qabuudhaan akkasumas dargaggoota hidhamanii jiran mana hidhaa baasanii gara leenjii waraanaatti geessaa jiraatu irratti waan arganne dabalatee gara lixa Oromiyaa Hona Dagiittis bilbiluudhaan lola waraana bilisummaa Oromoo wooboof loltoota Koloneel Abiyyi gidduutti tibbana deemaa jiruu fi ajjeecha humnoota mootummaa Koloneel Abiyyiin hawaasa Oromoo hidhannu malees irratti deemaa jiru irratti odeessa Oromticha Hona Dagiirraa argannetu sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Turtiin keessan dhagamaa'ee kurfii keenyaatti nuuf haa ta'uuf kan isaan hawwatus ana xiiqii dhugaasaati. Anis anaa dhufu saniin jechaatuman dursa gara lixa shaggar Hona Gindabaratitti bilbiluudhaan ajjeechaa edda galgala magaalaa Kaachis keessatti Oromticha tokko irratti raawwateef saamicha akkaan hamaa humnoota fiinxaaleeyyii Amaaraa fi hidhattoota mootummaa Koloneel Abiyyiin Oromoota irratti deemaa jiru. Dabalataan humnoonni fiinxaaleeyyii Amaaraadhaa immoo honni Gindabaratiif honoonni naannoo saniidhaa ristii Amaaraati jechuudhaan duula hamaa hawaasa Oromoo gamasii irratti geggeessaa jiraatu irratti odeessa Oromticha Hona Gindabaratirraa arganne isiniif dhiyeessuun kan afanittis wal duraa duuba tarkaanfanna. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa itti dhiyaadhaa. Hona Abuunaa Gindabarat keessatti kaleessa malee dheengadda ammas obbo Tasfaa Turaa nama jedhamu tokkotti manumaa fuudhaniinumaayyuu rasaasaan osoo hin ta'in albeedhumaan qalanii ajjeesanii jedhu. Kallattii naannoo Mogor kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo leellaa irratti fudhatee namoonni baay'een irraa du'anii sababuma sanatti haarii sanaa wal deebi'anii qotee bulaa nama nagaa manaa fuudhanii qalan jedhu. Hona Gindabaratitti deddeebi'ee raawwataa jira. Abuunaa Gindabaratitti akka malee ammaatee jira gara qarree doobbii kanattis. Kanan sinirraa odeeffachuuf jedhe maal quba qabdu haala kam keessa jira hawaasni Oromoo gara Gindabaratii fi Abuunaa Gindabarat kun laadaraa? Abuunaa Gindabarat haala badaarra jira. Qabeenyi namaa kaamamaa jira. Magaala namaa kutanii fi binaan kuntaala 80 kaafii adii taaname. Ana iddoo Alamuu Galataa kan jedhamu torbee darbe ganna killittee keessattidha. Kan isaan taanan xaafii kuntaala 80 boqqolloo kuntaala 10 caasaa dandaatuu garii gurguratee garii immoo nyaatamee itti fayyadamanii jechaadha. Amma kana mootummaa fi bulchitootuma hona saniit kana tolchaa? Bulchitootumaa fi caasaa gandaa milisaasii jedhamtu kanaa fi naqanyootuma warra Amaaraarraa gammoojjiirraa buqqa'ee achirratti galee humna naqanyaati. Naqanyootadha. Deebi'ees illee halkan edaatti ganna nuti baroo kanatti qottoodhaan albeedhaan maqaa isaallee ammaaf adda baafachuu hin dandeenye ajjeesan halkanidha jechaadha. Galgaluma edaa jechuudha gaamma dafinooma kaleessaa halkanii kun. Anaan irratti bari'u andeen gaddatti bari'u immoo
galla bidaarii gobataa keessa jiraata magaalaa kanaatti qabsiisaatiin mana biteera mana miliyoona binnaa isaan biteera Yaalii kuttaa'ee jedhama mana isaa ibiddaan barbadeessanii faayidatti darbii jechaadha. Silaa magaalaa kamii mana bitatan isaan qotee bulaan kun? Magaalaa Kaachii keessatti hospitaala fuulduraa bitatee ijaarratedha. Kana ibiddaan waan barbadeessan milishaa dhimtii danda'a walitti qabamtee lakkanyoonni bulchiinsi aanaa bira dhaabatee halkan keessaa sa'aatii sadiitti jiran ibiddaan qabeenya isaa guutuu keessa kan jiru. Amma gaa milishaan kun bulchitooti yoo wooboo gargaarta wooboo deggerta obaafitta nyaachiftaniidhaaf kana raawwatu ta'e nafxanyoonni kun maaliif kan isaan kana raawwatan abbootii qabeenyaa Oromoodhaa naannoo sana qulleessanii ofii naannoo sana dhuunfatuudhaaf moo maaliif deddeebi'eetu magaalaa Kaachisiif naannoo san keessa abbootiin qabeenyaa Oromoo warri kaan hidhamanii warri kaan ajjeefamanii warri kaan baqatanii dhumaa jiru akkam margaa jirrutti. Uummata Oromoo qabsuudhaaf abbootii qabeenyaa qabsuudhaaf qabeenya Oromoo taasisanii qabsoo Oromoo duubatti fasaleessuudhaaf kaayyoon isaanii kanadha sodaachisuudhaaf jiisuudhaaf akkam jedhu qabsoon uummata Oromoo immoo kaaffii tokkotti duubatti hin deebi'u. Oromoon immoo yeroo hunda tarkaanfii fudhachuudhaan uummata irraa qolachuudhaan yeroo ammaa kanatti uummanni ooboo jajjabeessee ooboo malee abdii hin qabne nyaachisee obaasee ooboo fuuldura dhasaasaa waan barbaachisu illee uummanni keenya qabeenya isaarraa ofiisaa haadha buubilee ooboo jajjabeessaa jedha. Garuu isaan qabsoo kana laanisheessuudhaaf duubatti deebisuudhaaf yaalaa jirti nafxanyoon jechaadha. Hamma shukuteetii qabee hamma asiitti liqisa waasin hanceenyadha amma goojjeetti hanceenyadha amma jaldeetti hanceenya kan jettu uummata keenya irraa kaafattee dhaaluu waan barbaaddu garuu kun gonkumaa waan hin danda'amnedha. Waan hin yaadamnedhas waan hin danda'amnedhas. Inni biraayyuu madaan garaa uummata Oromoo keessa jira sirni nafxanyaa sirni miliyoonii harmamuraa aannilee isaafii nuti warra harkaatiin jedha jedhee uummanni isaan balaaleffachaa jira isaan immoo homaallee beeku isaanii sin dhagahu makaraa mootummaarraa hamma gandaatti beeriyyoota shonee hattoota miliyoonitti shonee beeriyyoodha. Gurran qabu sin dhagahu saayinsii siyaasaa hin beeku beeriyyoota bakka isaa biyya keessatti shonee biyya isaanitti jira jechaadha. Wanti biraa hin jiru. Uummanni hin beeka uummanni bal'aa hin beekaa jechaadha. Amma namni edda galgala ajjeefamee qottoodhaan ciramee tureef isaa bakkeetti argame jettan kuni magaaluma Kaachis keessa moo iddoo biraadhaarra deebitaniitu nu ibsitu. Egaa ajjeechaan akkasii kun jalqaba osoo guutuu Oromiyaa ol hin ga'ini garee Saateenaaw jedhamu tokkotu magaalaa Dirree Dhawaa keessatti dhaabbatee abbootii qabeenyaa Oromoodhaa Oromoota keessaa namoota baratanii barattoota yuunivarsiitiidhaa ifaattis mul'isaattis fixaa turan akkasuma magaalaa Harar keessattis gareen Jaanoo jedhamu gareen nafxanyootaa tokko ijaarameetu gocha wal fakkaataa raawwataa ture. Garee sana immoo kan ijaaree fi kan tumsaa ture kallattumaaniyyuu tikootuma mootummaa Koloneel Abiyyis jedhama. Ammoo kun guutuudhuma Oromiyaayyuu ol ga'ee ijuma baafatee amma lixa shaggar kana hona Gindabarat keessatti lafti bakka sanaati agar bakka kanaa ga'u kan keenya sadarkaa jedhanitti himachuu ga'aniidha amma nafxanyootti kan isin jechaa jirtan. Iyyoo hanceenyadha. Qabeenya keenya hanceenyadha jechaa jiru amma jaldeetti shawaadha. Shawaan hanceenyadha. Kanaaf uummata kana keessammaan isaa cabsinu kanaan dhuunfachuu dandeenyadha kaayyoon isaanii garuu hin isaanii kan nama garramu zayitii qoricha barbadeessaa buna kanneen ibsaan hin jiru amma baadiyyaatti ibsaan hin jiru warra dhufee asitti baakkatee asiisanee faccaadan hin isaanii kan nama garramu jechaadha saamunaa irraa qabee maallaqa birrii shanirraa birrii tokko irraa qabee uummata dabaddaban hin isaanii garuu gudeedu qabanii yeroo dhaabas turu jedhu gudeedu kan Gindabarat haara gocha sukkanneessa haala bada akka guutuu Oromiyaatti alaka aanaa Gindabarat jira jedhee si yaadu nafxanyoonni asirratti ijaaramanii jiran sagiriidiidhaan kitaa waan adda addaatiin kanaaf kana jechaa jira. Kan kun immoo gonkumaa hin danda'amu uummata aanaa Gindabarat cabsuu hin danda'ani jilbeeffachiisuu hin danda'ani kanaaf abdii kutatte namni abdii kutatte immoo nama dandeessitu jechaadha. Magaalotuma tokkitti sana keessa malee naannoo sanarraa guutuutti ibsaa hawaasarraa balleessanii jiran jechuudha kan inni amma sinirraati hubadhu. Gama kabiraatiin ijoollee ilmaan harka qalleeyyiidhaa lixa shaggarii fi akkasumas konya salaalee kana keessaati humnaan qabaniitu fe'aa jiru jedhama. Waan kun hona Gindabarat keessatti raawwateera. Humna waraana warra TPLFitti seenaa jiran sanaaf humnaan fe'aa jiru ka jedhutu jira. Jalqabamee ibsaan yoomi as kan sinirraa bade? Ibsaan ji'a guuteera. Qabeedee irraa qabee hamma ganna cirracha gateetti ibsaan jiru, neetwoorkiin jiru. Asitti dhufanii gaaffachuudhaaf illee dubartoota ta'e malee dhiirri ol dhufuu hin danda'u, dhiirri gabaa bahuu hin danda'u, konkolaataan hin jiru, konkolaataan citeera. Ijoollee dargaggoota ammoo iddoo keedee qabatanii qaabanii
biyya tokkotti qeerroo digdamii torba fi warra siyaasaa fuudhanii mana hidhaa keessaa baasanii xaballaa ishee geessina jedhanii fuudhanii affananii fudhatanii deemanii bakka isaan naqanii deemanii leenjitti biraa jiru. Qeerroon gara gammoojjiitti badaa jira. Uummanni magaalaa keessaa ka'aa jira. Yeroo ammaa kanatti baay'ee yaaddeessaadha. Uummanni aanaa dabalatee baay'ee yaaddeessaadha. Asaachii fudhanii gadi namni bahuu hin danda'u. Reebama balbala isaanii dhaabachuus hin danda'u. Manarra deemanii immoo sakatta'aa jedhanii waan namni qabu qabeenya namaa, qabeenya hiyyeessaa, hoolaa argatan, re'ee argatan, kobiyyee argatan fuudhaniitiin kan arginu. Namni isaan gaafatu hin jiru. Namatti natti hin qabdu. Seerri jiru waan adin dabalatee kana eenyuutu hin beeka. Nafxanyoonni akkuma Tigraayitti ristii deeffannettee bobbaate sana gaa Oromiyaattis ifatti lola labsitee deemaa jirti jechuudha dandeenya. Gama biraatiin har'allee Itoophiyaa Oromootti ijaaree warri jedhani walirraa fuunee walirraa orree warri jedhani hinumaa hin dhimne waa'ee impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessus warri dubbatan hin dhimne nafxanyoota bifa kanaan Oromoo obbaasaa jirtu dhaaluuf itti amuummataa jirtu kana waliin jiraatuu ni danda'a Oromoon gara fuula duraatti. Yoon danda'u ta'e akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa akka abbaatti ammoo waan qeerroof qarree bilisummaa Oromoo gorsitan yoo qabaatan akka gorsitaniif asumaan carraasinii kenne. Uummata Oromoo jilbeeffachiisuus hin danda'anii amma baadiyyaa irratti bilisoomeera waraana irratti dhuunfattee jira jechaadha. Isaantu caasaa ijaaree bulchaa jira. Kanaaf qeerroon uummata aanaa dabalata. Uummanni aanaa dabalata. Harka tokkoon sagalee tokkoon humna nafxanyaa raafamtee jirtu kana. Gorra antee jirti lafatti badbad jechaa jirti waan ta'eef kanaaf qeerroon aanaa dabalata uummanni aanaa dabalata innaa guddaa alaa dheera harka wal qabateetiin sagalee tokkoon sirna nafxanyaa kana ofirraa fonqolchuudha. Walabummaa bilisummaa keenya gonfachuudhaaf jala geenye irraa kanaaf immoo fincila guddaa garbummaa sagalee tokkoon akka wayyaanii sagalee tokkoon uummanni aanaa dabalata qeerroof qarreen itti wareegame humna nafxanyaa masaraa mootummaa keessa kaa'ee Asoo qalabee haatiin sirna nafxanyaa kanaaf sagalee ta'e kana sirna nafxanyaa kana sagalee tokkoon ofirraa bichilla jechuun barbaade uummata aanaa dabalate kanadhaan yaanni koo. Kan amma dhageessan kun gara giddugaleessa Oromiyaa lixa Shaggar Hona Gindabarateetti bilbiluudhaan haala gamas jiru guutu kan Oromticha Hona Gindabaratirraa odeeffanne san dhageessifneedha. Ammoo kan asaanuu gara Konyaa Kibba Bahaa Oromiyaa godina Arsii lixaatti bilbiluudhaan dhimma milishotaa fi dargaggoota Oromoo humnaan gara lola kaaba impaayera Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru irratti akka hirmaataniif gaggeeffamanii gariin achitti dhumuudhaan kaanis lubbuun baafatanii giddugaleessa Oromiyaa erga seenanii booda hidhattoota mootummaa Koloneel Abiy kanneen sirna nafxanyaaf amanamoo ta'aniin adamsamanii qabamanii magaalaa Adaamaatti walitti qabamaa jiraatu. Ammas marroo lammeessituuf gara lola saniitti akka deebi'aniif dirqisiifamaa jiraatu. Dargaggoonni fi milishoonni Oromoo kabiroonis adamfamanii qabamaaf gara lola saniitti akka geeffamaniif dirqisiifamaa jiraatu irratti odeessa argannisiniif dhiyeessina. Ammas nu faana tura. Mootummaan Koloneel Abiy takkaa'oo PP'n gam tokko Oromoo hojjeessaa gama akka biraan ammoo lola Oromoo inni ilaallannetti Oromoo humnaan oofaa jira. Kutaalee Oromiyaa hunda keessaa milishoonni akkasumas dargaggoonni humnaan gara lola TPLF fi PP gidduutti deemaa jirutti geeffamaadha turanii warra achitti dhumanii kaan immoo dhiyeenya kana baqatanii karaa Affaar gara giddugaleessa Oromiyaa akka seenantu jira. Warra kanas ammoo magaalaa Adaamaatti walitti qabanii leenjii kennaa jiru. Akka isaan hin galle dhorkaniitu gara lolaatti deebisuuf deemu jedhu. Dabalataan ammoo humna dabalataayyuu fe'aadha jiru. Oromoota hidhamanii manadhaa keessa jiran faadha. Kibba Bahaa Oromiyaa kanaaf fe'aa jiru jedhama. Lixa Oromiyaattis kun ta'eera. Akka waliigalaatti akkamii jira hawaasni Oromoo Kibba Bahaa Oromiyaa Konyaa Arsii Bahaaf lixa akkasuma kabaalleellee yoo quba qabaattan. Inni kan godhama. Haalli jiru argama hasamaa jiru kana jettanii waraanni biyyattiin kun wanni keessa seente tokko waraana isaan ilaallamu keessa seente waraanni kun waraana warra Meeshii fi warra waan hirgistaa jiruuti waraanni amma guddaa kanatti warra biyyattiin baay'ee taphaa Oromiyaa kana dura afaan qawweetiin harka muranii harma muranii deebii dhangalaasanii inni baay'ee taphaa kana ijaaruutti deeman jechuudha. Isaan gidduu adeemaa jira. Isa kanaaf Oromoo duwwaa miti jettee karaaf sabilamoonni biyya Itoophiyaa kana hundinuu waan kana irraa qooda fudhatuun gara guddaadha. Waan isaan hin ilaallanne kana jedheetti gama Oromootti deebiin gara godina Kibba Bahaa kana keessatti wanni ta'aa jiru waan takku ta'een deemni argaa jirra. Waan jireenya Oromoon dabarsan keessatti akkoo waan jabana kana darbaa jiru arginu hin deemu. Dhageenya hin deemu guddinni cimaa jiru jechuudha. Bahara wanni irratti jira. Waraana isaan ilaallanneef
isa kaan dirqiidhaan isa kaan ammoo mana hidhaarraa bu'anii deemanii dirree lolaa irra geessan nama waa tokko leenjii takka qabu. Even akkaataa meeshaa waraanaatti qabatan nama hin beekne qabanii fidanii achitti irraa tarafoota kaasaniiru. Godinoota kibba baafaa keessatti namoonni du'an baay'eetu jiru waan sun qabu keessa. Isaan kun immoo jedhamanii isaan kun immoo jalaa badanii baqatanii warra gaaramii warra oduun dhageenya. Isaan kaan ammoo harka kennatuu fi jalaa bada isaanii waan beekaniif fuudhanii Adaamatti ol kuusanii sirriidha. Dhugaa dhabama dhugaatii. Ammallee isaan sanallee maal gochuudhu leenjii gabaabduu waan akka workishooppiitti leenjii osoo hin taane beekte. Leenjii waraanaatiif namni leenjii yoo xiqqaate waggaa tokko leenjii beektanii akka nama militarii tokko illee ta'uu baay'ee isaan siisanii beeka. Nama baay'ee tureen ta'e fiddee dirree lolaarra dhaabbachuuniyyuu lolichinuyyuu lolaa jira qabeessaaniiti. Inniyyuu jiru inni mootummaa abbaa irreetti sirna qeenxee tokko faana hordofee warra riskii barbaadan faana bobba'aa jira. Kudhan malee jiru sun ta'an isaan sossobanii dirree waraanatti deebisuuf sossobaa jiru. Isa galaadhaa warra badee deebiillee ammas barbaadaa jiru jechuudha. Oromoota godina Arsii Lixaarraati miliishota jechuu kooti jalqabuma dirqamaan fe'anii geessanii kan moo lubbuudhaan hafanii gara Adaamaatti baqatanii dhufan keessumaa warra qawwee fuudhee hin dhufne ammas Adaamaatti leenjii sana irratti nu maatii keenya galuu barbaanna jalqaba sammuu nu fedhiidhaan hin duullee warra jedhanii toora nama 120dhaa galgala mooraa san keessaa fudhaniitu achi buuteen dhabamee jedhu. Kana waan maatiirraa dhageessan qabdu laataa namoonni erga Adaamaa ga'anii dhabaman kan isin beektan jira laa? Jiru kan komishinii gochuu nama hedduutu dhabame. Dura Adaamaa geessanii achi booda gara Awaashii Arbaatti geessan jechuudha. Achi dureen leenjiitti kan geessu akka xiqqishoo akka waan leenjii jechuudha. Kan biyya jira. Achi geessutti deemanii sana booddee Adaamaa irraa gara isaan geeffatan dhabamanii jiru sirriidha maatiin hindeesin jira isaanii wallabanii rakkoo guddummaa keessa seenanii jiru jechuudha. Inni biraan immoo marra mammattaan kanaayyuu akka godina kibba bahaatitti gaafa akka biyya Habashaa kanatti biyya 28tti marra sadaffaa ammas dirqiidhaan warra milishaatu warra dura keezii himatee hafe amma immoo isaanillee ammas taree nama halkan naannaa sa'a tokkoof walakkaa booddee nama bobba'u dirqiidhaan ammas immoo nama mana hidhaa keessaa baasanii itti bobbaasutti jiru jechuudha. Kun wamaa dhugaa jechuudha waan haala hin qabne jechuudha lafa jiru isa isaallee jira jechuudha. Qeerroof qarree Oromoota kiyaawara dammaqiinsa qabanii obbaasaa jiran qabeenya Oromoo kuma guutuu Oromiyaattu barbadeessaa jiran cinatti amma humnaan gara sanii fe'uun kun Oromoon gara yuuttuu du'a jalaa ba'aadha hin jiru. Kanaaf maaltu fala Oromoon maal godhuu qabaa jettu meesin maal dhaamtu keessumaa qeerroo bilisummaa Oromoof maal dhaamtu isin? Isaanii kun dhaamni kan irratti dhaamaa turre akkuma dura dubbachaa turre lolli kun lola sabaaf sagalammoota ilaallatee miti keessattuu Oromoo kan ilaallatu miti. Ulaagama kamiinuu jechuudha. Oromoon wanta achirraa barbaadus hin jiru, rasiin barbaadus hin jiru, lakki inni fedhus hin jiru, lakki isaa otoo asiin kan taalleen saanam, otoo asiin karaa asii shawaa kaabaa kanaa otoo saanam, Harargeedhaa otoo saanam, Somaalee otoo saanam, Affaar otoo saanam, lakki isaa lafa isaa dhiisee lafa namaatiif du'uuf deemuun kun doofummaa isa dhumaa jechuudha nama doofaan inni ta'ee jechuudha. Warra gobala fakkaatan fedhii dhayee deeman illee gobaltoota deemee malee sabbootaan jechuudha. Kanaaf lolli kun Oromoo waan hin ilaallanneef Oromoonni Oromiyaa keessa jiran qeerroof qarreelleen ijaarrolleen biyyaallee kan jiran jechuudha. Lolli kun lola ilaallatu jechuudha. Gocha sanyii duguuggaa qeerroo keenya fixuuf qabeenya keenya barbadeessuuf deemamaa jiru waan ta'eef lolli kun isin ilaallatu harka keessan keessaa fudhaa. Yoo dirqiin dubbii afaan qawwee taatee isin oofte dirree sana isin geessisallee harka keessan karaa nagaatiin kennadhaatii warra loluuf deemta sana harka kennadhaa. Yoo gaafa kennattan isaan gara isin geessan beeku. Wanni tokko waan hojjetame tokkotu jira natti fakkaata kan tilmaamutti haala sun isin ijaa'uu danda'a waan ta'eef dhaqqanii afaan ibiddaa buutanii waan isin ilaallanneef aarsaan kafalina. Gaafa kana dura gaafa jeneraaloonni 11 lolanii gaafa lola xaaliyaanii isaan keessaa namni 9 Oromoodha. Akka Baalchaa Abbaa Narsoo Fatiiti. Isa kanaafuu gaafa tokko Oromoon gaaratti Itoophiyaa kanaaf kabaja argatee biratti hin beeku. Salphina malee maqaa gadaan dhimma kennuufi malee arraba malee ashkara ta'uu malee hangafoonni Oromoo ati saba guddaa saba beekaa saba akka gaanfa Afrikaa kanaatti jiruudha. Saba sadarkaa addunyaa keessatti beekamee argamee jiru waan taateef itti xiqqeessine dammaqe waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbate ijoollee kan ta'e galaa dhimmi. Kan amma dhageessan kun odeessa guutuu gara Konya Kibba Bahaa Oromiyaa godina Arsii Lixaatti bilbilee arganne san dhageessifnedha. Maa irratti gara Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Hona Begiitti bilbiluudhaan lola loltoota Koloneel Abiyyiif waraana bilisummaa Oromoo wooboo gidduutti tibbana deemaa jiruu fi ajjeechaa suukanneessaa loltoota Koloneel Abiyyiin hawaasa Oromoo hidhannu maleessa irratti Hona Begii keessatti raawwataa jiru irratti odeessa Oromticha Hona Begii irraa arganne saniif dhiyeessina.
Ammas ammoo turtiin keessa nagamaa'ee kurfii keenyaatti nu faana haa ta'uun afeerraa keenya. Godina Wallagga Lixaa Hona Bagii keessatti torbeedhuma kana lolli tokko waraana bilisummaa Oromoo WBO fi loltoota Koloneel Abiyyi gidduutti ta'ee ture. Erga lolli sun ta'ee sanarratti injifatamanii rukutamanii erga deebi'anii booda gara magaalaaf Gandeenii naannoo magaalaa Bagii akkasumas Koboritti ol deebi'uun uummata miidhaa jiru loltoonniif milishoonni Koloneel Abiyyi jedhama. Kanan sinirraa odeeffachuuf jedhee attamitti jirtu? Qayyee kun dhugaadha. Waraanni bilisummaa Oromootii fi akkasuma humni gabroonfataa wayyaanee lola waliin lolanii. Humna gabroonfataa Koloneel Abiyyi. Lola waliin lolanii injifatamanii gara dudduubaatti kan deebi'ani. Miidhama guddaa hawaasa miidhaa jiru, miidhama gurguddaa gadhiisaa jiru, magaalaa Kobor irratti illee akkasuma hojjettoota nagaallee dararanii maallaqa birrii mana fiduu qabdu, waraana deggaruu qabdu, shameedha fiduu qabdu jechuudhaan namoota hedduullee dabalii badiiru. Mee lolli amma waraana bilisummaa Oromoo WBOf loltoota Koloneel Abiyyi gidduutti ta'e kun Hona Bagii ganda kam keessatti kan inni ta'e guyyaan isaa yoomi? Lolli kan gaggeeffamu torbaarraadha. Fakkaataa akkasuma gaafa lolanii bananii gara Beegirraanitti dhufanii gara Qondaalaatti dhufanii gara lattuudhaan waraana bilisummaa Oromoo loluudhaaf socho'an. Waraana bilisummaa Oromoo loluudhaaf Qondaalarraa kan ba'anii gara Bobbeerra ba'anii asiin immoo magaalaa Beegirraa kan ba'anii gaara kaayii yookaan immoo gara Lokkeerra gadi ka'anii aanaa Beegii keessatti sun. Bakka waraanni bilisummaa Oromoo dhaqanitti dhukaasanii isa booddee waraanni bilisummaa Oromoo duukaa bu'ee lolee wanta irraa jirullee arbii gallee matreessallee akkasuma pilaajiloollee irraa hiikkatee qaamaan illee kan harkaan qabatillee qabaa kan ajjeesillee qabaa ergasii booda isaanii kan kaleessa boodaallee kan badanii kan loltuu milishaa wayyaanee yookaan immoo kan Koloneel Abiyyi irraa badanillee kan kaleessaallee soso'aa jiru jechuudha amma irraa galaa jiru jechuudha badanii. Amma lola torban arraa waraana bilisummaa Oromoo WBO loluudhaaf bobba'an san keessatti warri lubbuu baafatuuf baqatanii bosona keessa faca'anii aguma guyyaa arraa kaleessaa kanatti iyyuu faca'aniitu dhufaa jiru gara magaalaatti jettu. Ayyee gara magaalaatti baqatanii kan ba'aa jiran jira daree gabaa kan taatti gaddoo uummatatti bishaan tokkollee kan ta'e uummatillee duukaa beekaa ture uummatattillee dhugaasaa ture qeerroo tokkollee ajjeesee dabe. Koobbarri kun magaalaa xiqqoodha moo baadiyyaadha? Magaalaa xiqqishoodha kan gara baadiyyaati magaalaa Beegirraa jechuudha. Amma bakka lola sanaa dhaqee WBOdhaan injifatamanii erga baqatanii booda kan wareeree gara magaalaatti ol baqataa jirutu qeerrootti dhukaasee qeerroo ajjeesaa. Ayyee achi duraati waraana bilisummaa Oromoo baqatee ba'ee qeerrootti immoo dhukaasee qeerroo ajjeesa jechuudha. Waan inni isin gaafatanii alallee waan biraan waan Oromoon dhaga'uu qaba jettanillee itti nu dabala. Ayyee wanta Oromoon dhaga'uu qabu wanta Oromoon gochuu qabu gochuu mootummaan Itoophiyaa yookaan immoo gabroonfataan kun kaleessa gadda uummata keenyaanii TPLF wajjin bahee TPLF wajjin lolaa TPLF wajjin ajjeesaa ture kaleessa gadda TPLF kan afaan ta'ee miila ta'ee hojiisaa ture Abiyyi isa jedhamu kanaadha. Kaleessa raawwii goobanaa daanqeen uummata Oromoo irratti millisii raawwachiise kan raawwachiisaa ture eebbisaa addunyaa fa'aa kan ajjeesisise kaleessa gadda mucaa jeebi'aadhaan irra taa'e kan cingiciisaa ture Abiyyi ture. Har'a immoo deebi'ee uummata Oromoo gara lamarra kumaara taphachiisuudhaaf uummata Oromootiin maal jechaa jira dhala keessan buusaa biyya dhufuulaa jira maallaqa keessan fidaa jira dhuunfaanii sin balleessuudhaaf jedhechuu deebi'a kan balleessaa ture Abiyyi ta'uu sanallee uummatni Oromoo akka beeku kan hojjetaa ture illee Abiyyi akka ta'e illee uummatni Oromoo akka beeku uummata Oromootiif dhaamsa dhaamuu barbaade. Yeroo garaagaraatti waan impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuu jedhu kun uummata Oromoo guddoo burjaajessee kanaaf galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Biyya Oromiyaa walaboomsu moo impaayera Itoophiyaa dimokiraatessuudha? Waraanni bilisummaa Oromoos maaliif qabsa'aa jirransiniin jedhu yeroo uummata keessa socho'an yeroo isin barsiisan. Uummanni Oromoo hamma mirga isaa argatutti hiika tokkollee argachuu hin danda'u. Utuu mirga isaa hin argatin utuu eenyummaa isaa addan baafatin kan Itoophiyaadha yoo jedhe hiika maalii qaba? Gabroonfamee jiraachuurraa nuti kan barbaannu hiree keenya murteeffannee mirga keenya kabachiifnee jiraachuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo uummata Oromootiif ka'e qaba. Wanta hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo dirree dhiyaas ta'e biyyeeraas kunnee shiddaas ta'e wanta inni nuu qajeeshe uummanni Oromoollee simatee gullee sibannee fudhannee mootummaa gabroonfataa kana ofirraa kuffisuudhaaf abdii guutuu qabna.
Kamaa isarratti san dhageessifne lola loltoota mootummaa Koloneel Abiy Takkaa'uu nafxanyaa fi waraana bilisummaa Oromoo WBO gidduutti godina Wallagga Lixaa Hona Begii keessatti tibbana deemaa jiruu fi ajjeechaa hawaasa Oromoo hidhannoo maleessa Hona Begii